Addunyaa yoo gadi bu'ee gatiin buna biyya keenyaaf kennamus akkasuma gadi bu'aa jechuudha. Gaggeessaa olaanaan Iraan Mojtabaa Khamenei eenyu akka ta'an gabaasa qabna. Odeeffannoo ispoortiif odeeffannoo oolmaa addunyaas qabna dhiyaadha. Waraana abbaa giddu galeessaatti gaggeeffamaa jiru hordofee gatiin boba'aa hedduu dabalee jira. Gatiin boba'aa barmeelli tokko $110 galeera. Gatiin boba'aa kana to'achuudhaaf biyyoonni tarkaanfii maalii fudhataa jiru? Hiikaa fi tasaa isinitti hima. Gatiin boba'aa addunyaa waggaa 3 fi walakkaa booda yeroo jalqabaaf baay'ee ol ka'ee jira. Waraanni US Israa'el fi Iraan gidduutti deemaa jiru ammoo sababa ijoodha. Keessumaa Iraan ulaa Hormuuz cufuun ishee ammoo yaaddoo guddaa uumeera. Gama biraan ammoo US fi Iraan haleellaa sanbata darbe Iraan irratti gaggeessaniin wiirtuun kuusaa boba'aa magaalaa Teeraanitti argamu haleelamuunsaa dubbii ammeessuu hin ooluu jedhama. Iraan biyyoota baha giddugalaa US'dhaaf buufata waraanaa kennan kanneen boba'aa oomishuun gabaa addunyaaf dhiyeessuun beekaman haleelaa jiraachuun ishee ammoo sochiin dhiyeessii boba'aa akka danqamu godheera. Dooniiwwan osoo waraanichi hin eegalin boba'aa fe'anii karaarra turanis danqamanii hafaniiru. Kun ammoo boba'aan gabaarra jiru gatiinsaa akkaan akka dabaluu taasiseera. Hara boba'aan Brent barmeelli tokko $114 oliin yoo gurguramu dhibbeentaa 24 dabaleera. Naannoo Eeshiyaa Paasifikitti ammoo gabaan aaksiyoonii baay'ee gadi kufeera. US fi Israa'el wal ta'uun Iraan irratti lola banuu hordofee Iraan misaayilaa fi diroonii dhukaasuu qofa osoo hin taane ulaa Hormuuz cufuun dooniiwwan boba'aa fe'anii achirra maluu yaalan irrattis haleellaa banuun danqite. Dhiyeessiin boba'aa gabaa addunyaa dhibbeentaa 5 kan ta'e karaa ulaa Hormuuz darba. Ulaan kun cufamuu fi biyyoonni baha giddugalaa haleellaa Iraan irratti gaggeeffamuun boba'aa gabaa addunyaaf dhiyeessuuf rakkachuun isaanii gatiin boba'aa dabaluu qofa osoo hin taane kanaan wal qabatee oomishaalee biraa irrattis daballiin gatii ni jiraata jedhamee sodaatamaa jira. Iraan Yuunaayitid Isteetii fi Israa'eliin lolaa osoo jirtuu Ayatolaa haaraa filachuun ifa gooteetti. Waggoota hedduuf Iraan kan gaggeessan Ayatolaa Ali Khamenei ajjeefamuu hordofee ilmi isaanii Mojtabaa Khamenei Ayatolaa haaraa ta'uudhaan filatameera. Mojtabaa Khamenei nama akkamiiti? Iraan garamitti geessuu mala? Hamza Hussein waan qixeesse qaba. Ijoollee Ayatolaa duraanii Ali Khamenei ji'an keessaa lammaffaa akka ta'e Mojtabaa Khamenei amma hoogganaa olaanaa Iraan ta'ee filatameera. Namni kun osoo doorsisii Ameerikaa fi Israa'el daran hammaatee jiruutii kan filatame Ameerikaa fi Israa'eliif ergaa dabarsu qaba. Filannoo kana booda yaadonni gamaa gamanaa kennamaniiru. Pireezidaant Trump erga Iraan hoogganaa haaraa filachuu ibsitee booda waraana kana xumuruun Israa'el waliin taanee kan murteessinuudha jedhe. Ministeera muummee Israa'el Benjaamin Netanyaahuu waliin dubbachuu fi gaafa yeroon ga'u murteessaa akka beeksisu ibse Trump. Iraan gama isheen haleellaa misaayilaa fi diroonii biyyoota wiirtuun humna waraanaa US keessa jiruu fi Israa'el irratti raawwachuu ibsiteetti. Erga Ayatollah Mojtabaa Khamenei hoogganaa olaanaa haaraan Iraan jechuudha filatamee Donald Trump gaafatamee yookiin waa'ee hoogganaa kanaa maal akka yaadu gaafatamee waa'ee hoogganaa kanaa fuulduratti waanuma ta'u bullee ilaalla deebii jedhu qofa kenne gabaabse. Garuu kanaan dura Donald Trump adeemsa filannoo hoogganaa olaanaa Iraan qofatu hin taane hooggantoota warra kaanis dabalatee adeemsa filannoo haaraa geggeeffamu keessatti hirmaachuu akka qabu ibsee ture. Filatamuu Ayatollah Mojtabaa Khamenei hordofee Israa'elii fi Ameerikaa irraa qofatu hin taane biyyattii keessattis yaadonni garaagaraa kennamaa jiru. Erga Mojtabaa Khamenei hoogganaa olaanaa Iraan ta'ee lammiileen biyyattii yaadota garaagaraa ibsaa jiru. Yeroo ammaa sababa intarneetiin biyyattii keessa hin jirreef lammiilee Iraan qunnamuun yaada isaanii argachuun ni ulfaata. Garuu namoonni muraasni akka carraa intarneeta irra galan yookiin bilbilaan argaman kanneen Mojtabaa Khamenei deeggaran akkuma jiran kanneen jijjiirama fedhan ammoo mormii isaanii dhiyeessaniiru. Deeggartoonni mootummaa Iraan akkuma Mojtabaa Khamenei filatamuun ibsameen gammachuu isaanii ibsataniiru. Kaan ammoo mormii isaanii ibsaniiru. Jiraataan magaalaa Teheraan tokko sirnicha keessa jijjiiramni tokkollee hin mul'atu. Korri waliigalaa kun nama hoogganaa duraaniitti dhiyaatu tokkollee filachuu hin qabu ture jechuun filannoo Mojtabaa Khamenei mormeera. Jiraataan biraan ammoo abbaan isaa haleellaa US fi Israa'eliin ajjeefamuu fi isatti dhaadatamaa jiraachuu kaasuun yaaddoo qaburraa ka'ee filatamuun Mojtabaa sirrii akka hin taane ibseera. Jiraatama magaalaa Teheraan ka ta'e namni biraan taatee mudate kana booda jijjiirama eegaa akka turee fi amma garuu wanti mudataa jiru isa duraa caalaa hammaataa ta'uu ibse.
torban lama dura wayita haleellaa US fi Israa'eliin Ayatollah Ali Khamenei fi hoggantoonni olaanoo biyyattii kan waraanaa fi kan mootummaa kan ajjeefaman sirnichi yaaddoo keessa galee ture. Haa ta'u malee ilmi Ayatollah duraanii Ali Khamenei kan amma Mujtabaa Khamenei hogganaa olaanaa ta'ee filatamuun sirnichi deebi'ee dandamachaa jiraachuu isaa mul'isa. Iraan waraana kanaan yeroo kamiyyuu caalaa qoramteetti. Hoggantoonni ishee akkasumas kan isheen filachuuf jettus waraana kanaan jalaa haphataniiru. Miseensonni kora dureewwan amantii 88 ta'an waraana US Israa'el Iraan irratti banan kana keessatti hogganaa olaanaa filachuuf baay'ee qoramaniiru. Gama tokkoon namni gameessi akka Ayatollah Ali Khamenei ka sirna kana olaantummaan qabatee akka eeguuf abdiin irra kaa'ame dhibuun gama biraan ammoo Ameerikaa fi Israa'el hogganaa filamu adamsanii akka ajjeesan dhaadachuun filmaata kana irratti qormaata guddaa ta'ee ture. Sababa kanatti sirni awwaalcha Ayatollah Ali Khamenei yeroo hin beekamnetti darbe hogganaa olaanaa filame ibsuunis yeroo fudhateera. Mujtabaa Khamenei garuu muuxannoodhaan hin komatamu, abbaasaa jalatti guddate. Duudhaa abbaasaa akka eegus waadaa seeneera. Fuulduratti ba'ee mul'achuu baatus duubaan kan teessoo abbaasaa eegaa ture isa jedhama. Eegdota warraaqsa Islaamummaa Iraan waliinis hidhata cimaa qabaachaa ture. Gara amantii deemuu duraa eegdota warraaqsaa kanatti makamee waliin hojjetaa ture. Waggaa lama dura abbaan isaa Ayatollaan duraanii Ali Khamenei ilmi isaa akka isan dhaalle dubbatee ture. Sababni isaa ammoo aangoo maatiin dhaalamu duraan ture ofiin aangoorraa kaasan akka biyyattiitti deebi'u hin barbaannu yaada jedhuuni. Haa ta'u malee bulchiinsi amantii inni ijaaree deeme amma wallaansoo jiraachuu fi jiraachuu dhabuu keessa jira. Amma aangoon kan jiru humna Iraan to'ataa ka jiran harka IRGC yookiin eegdota warraaqsaa Islaamummaa Iraan keessadha. Iraanonni abbaa isaa abbaa irreeti jechuun abaaraa turan umriin aangoo ilma isaanii kun gabaabaa ta'a jedhanii abdatu. Filatamuun Ayatollah Mujtabaa Khamenei Trump kan fudhataman qabu jechaa turee fi Israa'el kan adamseen ajjeesa jettee doorsisaa turteef ergaa dabarsu qaba. Ergaa diddaati. Haa ta'u malee garuu Israa'el akkuma dhaadatte adamsitee hogganaa kana ajjeesti moo hogganaan kun of cimsee warra kaanis ijaare sirnicha dandamachiisee itti fufsiisuu danda'a kan jedhu gaaffii namoota hedduuti. Amma immoo oduun gaggabaabsee isinitti hima. Iraan keessatti deeggartoonni bulchiinsa biyyattii daandiitti ba'uudhaan Mujtabaa Khameneiin hogganaa olaanaa Iraan ta'uun filatamuu isaaniin gammachuu ibsan. Ajaansi France Press akka gabaasetti namoonni 10,000 lakkaa'aman addabaabaayii magaalaa guddoo biyyattii Teheraanitti ba'uudhaan hogganaa haaraa biyyattiif deeggarsa qaban ibsaniiru. Hogganaa olaanaan duraanii Iraan aleellaa Yuunaayitid Isteetii fi Israa'el raawwataniin kan ajjeefaman yoo ta'u hanga yoonaa hin awwaalamne. Ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Turkii erga misaayilli baalistikii Iraan irraa itti dhukaafame Turkiin qolattee booda naannoo biyyattii eeguudhaaf tarkaanfiiwwan barbaachisoo hunda akka fudhatan ibsan. Ibsa ministeerichi baaseen Turkiin hariiroo gaarii biyyoota ollaa wajjiniin qabaachuudhaaf iddoo guddaa akka kennituu fi tasgabbii naannoo akka deeggartus eeraniiru. Haa ta'u malee balaan naannoo biyyattii yookiin immoo naannoo qilleensaa biyyattii mudate kamiifuu tarkaanfii murteessaa akka fudhatus cimsee ibseera. Pireezidaantiin Raashiyaa Vilaadimir Puutiin hogganaa olaanaa Iraan Mujtabaa Khameneiif ergaa baga gammaddee dhaaman. Achumaanis deeggarsa Mooskoon Teheraaniif gootu akka itti fuftus mirkaneessaniiru. Haleellaa misaayilaa Iraaniin iddoo ijaarsa giddugaleessa Israa'el keessatti namni tokko yoo ajjeefamu namni biraa tokko immoo akka malee madaa'u ittisni balaa Israa'el beekseera. Namni tokko immoo bakka biraatti haleellaa caccabaa misaayilaan raawwatameen miidhamee hospitaala seeneera jedhamee jira. Oduun sa'aatii kanaaf qabne kanuma. Qonnaan bultoonnii fi daldaltoonni Itiyoophiyaa buna qaban dafanii gabaaf akka dhiyeessan abbaan taayitaa bunaa fi shaayii Itiyoophiyaa gaafate. Sababni isaa immoo gatiin bunaa gabaa addunyaa irratti baay'ee gadi bu'u Daayirektarri abbaa taayitaa bunaa fi shaayii Itiyoophiyaa Dr. Addunyaa Dabalaa BBC'tti himaniiru. Waa'ee Komaatii olaanaatu dubbise. Yeroo baay'ee haala qilleensaa irratti mijaa'eeti oomishnis oomishtummaanis kan jijjiiramu kan dabalee sanirra ture. Bara baranaa kana bunni gabaa addunyaaf dhiyaatu kan Biraazilii fi Veetinaam irraa dhufu inni karoorfameetii ol ta'a jedhamee waan yaadamuu fi amajjiitti kan galu jechuudha. Isaan kun lamaan gabaa addunyaa kana murteessu. Dhiyeessiin buna Biraazilii fi Veetinaam irraa dhufu kun bara baranaa kana Biraazilii fi Veetinaam irraa haalli qilleensaa gaariidha jedhamee tilmaamamee jira waan ta'eef
Amajjii baratti aanu. Waxabajjii kana rassanii. Tole. Kanaaf bunni immoo forward kontraatiidha. Inni har'a kontraata galamu ji'a 3-4 booda kan inni bahu. Kanaaf jecha waxabajjiitti bunni waan galuuf jedhamee gabaa addunyaa irratti gatiin $4 ture gara $2 2.8 akkas galeera. Bunni kiiloon tokko jechuudha. Paawundiin tokko. Kuni gabaa Itoophiyaa irratti buna Itoophiyaa irratti dhiibbaa akkamii fida? Kanaan dura bara darbe gatii paawundii tokkotti gatii $3.50 gaafa itti gurguraa turre.